Maadaamiin koo barreeffama jawwee fi bofaa bineensota adda addaa qaama isheerra jira. Ashama akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa ani jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenyi isin faana jiraatu. Seenaan obboleettii keenya takka akkana jedha. Ani akkuma nama kamii of jijjiiruuf gara biyya namaa deeme. Ergi biyya namaa ofee waggaa 4 lakkoofsisee jira. Haa ta'u malee biyya keessatti waan adda addaa na mudatee ture. Mana namaas galee ture. Karaarras harmee kiyya waliin bulaa ture. Haa ta'u malee rakkoo dararaa kana keessa darbuuf jecha nama irraa birrii guddaa liqeeffannee lafa xiqqoo tokko qabnu nama sanaaf mallatteessinee yoo guyyaa inni jedhetti birrii sana laachuu baannee akka lafa keenya fudhatu jedheen mallatteessee qarshii guddaa irraa fuudhee gara biyya Arabaa dhufe. Biyya Arabaa kana keessa yeroo dhufu yeroo jalqabaa fi mana badaa akkamii nagahe. Ijoolleen ishee baay'ee baalageedha. Ijoollee dhiiraas ni qabdi. Abbaan manaa ishees baalagee akkamiiti. Ani dhugumatti rakkadheen biyyaa bahe. Haa ta'u malee rakkinni kiyyaa baalagummaaf miti. Rakkadhee biyya kiyyatti du'uu wayya malee baalagummaa Araba waliin hin hojjedhu jedhee gara biirootti akka deebi'u maadaamii kiyya gaaffe. Isheenis maaliif deebita jettee na lolte. Abbaan manaa ishee dhugaa dubbachuu fi guyyaatti waan baalagee waan ta'eef bakka ani hojjedhu hundaa dhufee waa tokko haasa'a. Haa ta'u malee ani battalumaan biirootti akkan deebi'u maadaamii kiyya gaaffee isheenis ergi siin taanee deemi jettee biirootti na deebiste. Ammas mana wayii galee jaartii dhugumatti waan isheen bakka isheen ciiftutti sagaraa adda addaa jalaa guurama. Hojiin sunis humna kiyyaa ol ta'ee dhugumatti rakkoon biyyaa nu qabdee haga biyya Arabaatti na faana deemte jedhee ammas biirootti deebi'e. Biirootti deebi'ee biiroon yeroo tokko qofaa qabda jijjiirachuuf naan jedhani. Anis yeroo tokkoof yeroo lama jijjiiree booda yeroo tokkittee qabu kana yaa Rabbi ati na gargaari jedhe. Maadaamii bineensa adda addaa fuula ishee fi qaama ishee morma ishee jalaa fi luka ishee barruu harka ishee irratti suuraa bineensa adda addaa qabdi. Mana ishee nagahe. Mana ishee ergi nagahee booda dhugaa dubbachuu fi yoo isheen duubaan deemtu barreeffamni isheerraa fuuldura sitti fakkaata. Yoo fuulduratti deemtu immoo duubatti deemti sitti fakkaata. Sababiinsaa bineensi fuulli as galagalaa achi galagalaa manuma sana seenuuf iyyuu baay'ee si rifachiisa. Amma egaa carraa ani qabu gara biyyaa galuu qofaadha mitiire. Birriin namaas waan nurra jiruu fi anis murteeffadheen bineensuma kana waliin akka jiraadhu ofitti hime. Isheen dhugaa dubbachuu fi nama gaarii akkamiiti. Barreeffamni sun isheerra jiraatus isheen nama bayeetti haadha ofii caalti jedhamu. Dhugaa dubbachuu fi waggaa tokko guutuu osuma kanaan jiru qarshii kiyya walitti qabadhee harmee kiyyaa fi mana xiqqoo haga mana ammaa jedhamuu baattus mana 2 kataatee fi kan harmee kiyya gahu ittuma rakkadhee bitee fi ammas rakkoon hin umtu mitiiree anis hojii kiyya ittuma fufe. Ergi waggaa fixee harmee kiyyaaf kana godhee booda waggaa 3 illee ittuma fufe hojjechuu qabe. Amma yeroo waggaa 4ffaa keessa seenu maadaamiin koo bakka jawwee bineensa adda addaa waraabessa bofallee ka ta'e dhugaa dubbachuu fi wanti akka waraabessa kana fakkaatu biyya namaa keessa jira jedhee takka yaadee hin beeku. Ani waggaa 4 fixee booda kuta sana bantee akkam bishaanii fi nyaata kennuu fi na gaafatte. Anis waan kun biyya keenya keessa hin jiru baay'ee nama sodaachisa jedhee isheetti hime. Isheenis ati sarraatanyaa kiyya waan taateef waan asiin jedhe hojjechuu qabda naan jette. Anis dhugumatti ani sarratanyaadha maaliif handida jedheen guyyaa tokko bishaan geessii naqinaan jette. Dhugaa dubbachuu fi jawween hagana gahu maali jedhee ani yeroo jalqabaaf jawwee waan akkasiis arge. Mana sana keessa seenee bishaan naquufiif yeroo jedhu dhugumatti narra utaalee ofitti namare. Ofitti namaree yeroo ani iyyuu isheen uftee waan isheen tuqxe beekuu baadhuus innis na gadhiise. Anis battalumaan bakka sanatti akkan deebine ishee gaafadhe. Isheenis hin deemne giddii keetii naan jettee natti dubbatte. Anis lakki gara biyya kiyyaa nagashi jedhee ishee gaafe. Isheenis yoo ati diddee sumaan kukkuteen jawwee kana nyaachisa jettee halkan tokko na gaafatte. Anis dhugaa dubbachuu fi baay'ee tokko wareeree akkamittiin akkas naan jette ani waggaa 4 si bira taa'e miti jedhee
dhugaa dubbachuuf waa'ee harmee kiyyaallee garaan haalaafti jedhee rakkoo keenyallee itti odeessu homaa tokkollee na dhagahuu didde. Xumura irratti jawwee kushinaatti fiddee akka inni kushinaa keessa na waliin deemu gochuu eegalte. Sitti haa madaqu sifaanas haa deemu jettee yeroo ijoolleen ishee manaa baatu isheen jawwee sana fiddee mana keessa gadhiifti. Bineensota sana hunda jalaa barreebanti. Anis waan baay'ee takka sodaadhuu fi iyyaa oola mana sana keessatti jechuudha. Yeroo ani iyyuu isheen natti kofalti. Viidiyoos na waraabdi. Haa ta'u malee ani garuu lubbuu kiyya natti iyyaattee kana mannaa osoo daftee naqalte bineensa kanaaf na laatte jedhee ofitti murteesse. Isheen dhugaa dubbachuu fi jawwee sana caalaa isheenuu jawweedha. Bineensi suuraan qaama isheerraa osoo agartanii bineensumatu nutti dhufe jettanii baqachuu dandeessu. Otuma kanaan jiru akka isa miicuu fi akka guyyaa guyyaan nyaata isaa jala kaahu bakka isaa akka qulqulleessu yoo kana ta'uu baate akka naqaltu isheenis ifa baastee guutummaan guutuutti natti dubbatte. An dhugaa dubbachuu fi bineensa kanaaf nyaata laachuu na dhibe osoo hin taane bineensa sana yeroo ati battalumaan agartu sitti utaala. Dhugaa dubbachuuf sitti maramee garuu homaa siin godhu maaliif akka ta'e beekuu baadhusii baay'ee takka anni kiyya nasuu kannaa baay'een sodaadha. Isheeyyuu sodaachaa ture. Rakkoo biyyaa si baase maal rakkoo qabaree jechuu dandeessu. Rakkoon dhugumatti biyyaa na baasuus inni kun garuu waan rakkoo biyyaa sanaa natti caale. Maadaamiin kiyyas ati waggaa 3-4 dura nama gaarii turte. Har'a akkamitti bineensaaf nyaata hin kennu jetta jettee baay'ee takka natti aarte. Guyyaa natti aarte sana anis albee kushinaatti fuudhee baay'ee sodaadhee albee sana kushee. Yookaas hin dhokse. Maaliif dhugumatti si qala waan jetteettuu fi guyyaama sana waan naqaltu natti fakkaate. Damooza kiyya ji'a 4 isheerra jira. Osuma har'a bor jettuu haga na geessiste. Damoosni kiyya ji'a 4 guutuus anis waa'ee damooza kiyyaa itti dhiisu eegale. Lubbuu kiyyaaf yaaddahuu jalqabe. Damooza kiyya naa kenni jennaan yoo jawwee miicce malee damooza kee hin argattu. Hojiin kee kanaa booddee bineensa kana kunuunsuu fi miicuu fi nyaachisuu guyyaa guyyaa mana isaa jalaa qulqulleessu yoo ta'e malee damoosni jedhamu kanaa booda hin jiru jette. Anis waan godhu wallaalee dhugumatti isheen akka bineensa taate naa gale. Guyyaa tokko kutaa kiyya keessa ibsaa cufeen reefuman gadi ciisee jira. Qaamni kiyya hundi nasuu kannaa yookaas immoo anni kiyya na rifatee jechuu kiyya. Yeroo moobaayilii kiyya ol fuudhee ibsu maadaamiin kiyya bofa baattee yookaas jawwee sana haa ta'u qabattee narra dhaabbatti. Anis baay'ee takka rifadhee akka malee suukannaa'ee maaliif jennaan lakki akkuma sitti madaquuf malee waa takkaaf miti jettee natti dubbatte. Anis dhugaa dubbachuu fi guyyaa sana baay'ee takka aaree baay'ee takka illee rifadhe. Osoo yeroo sana du'e illee qaamni kiyya na diilallaahee ture. Maaliif yoo jettanii ani ofii kiyya of gatee mana sana keessa hamma kana taa'u kiyyatti baay'ee takka aare. Yeroo sana kaasee ganama lafa barii ati galgala maaliif rifatte naan jette. Anis lakki hin rifanne jedhe. Ergi guyyaa sanaa kaastee maadaamiin kiyyaa yeroo saalonii keessa teessu jawwee baattee teessi. Yeroo kaatu jawwee waliin deema. Osuma kanaan jiru damoosni kiyya baatii 5 ta'e. Anis waan godhu dhabee yaa rabbi na baasi mana kanaa jedhe. Gara biyyaa galuu barbaada. Harmee kiyyatu boqochuu gahe yookaas du'uu geesse galee harmee kiyya ilaala jedhee ishee gaafadhe. Isheenis atuu yoo duute rakkoo hin qabu. Harmeen kee maaliree yoo duute. Ani birrii kiyyaan si fidadhe waan ta'eef guyyaan ani jedhe qofaa baatee galtanaan jette. Otuma kanaan jiru isheenis damooza kiyya akka na uwwatte akkuma isheen na ajjeefte fudhe. Kanaa booda akka isheen na ajjeeftu anis baradhee taa'e. Obboleettiin kiyya takka biyya jirti. Haala kana isheetti qofaa hime. Yoo akka carraa ta'ee silkii kiyya cufadhe waan akkanaan na mudatee jira. Garuu harmee kiyyatti nimiin jedheen obboleettii kiyya narra xiqqootti hime. Isheenis guyyaa sana baay'ee boossee waan kana jalaa badi yoo dandeesse naan jette. Anis garatti badoo waan hin qabaannee fi waanuma jiru hundaa obboleettii kiyya mariisisee ittuma dhiise. Haa ta'u malee guyyaa tokko mucayyoon tokko mana arabittii ani jiru ufte maadaamii ishee waliin jechuu kiyya. Haala mana kana keessa jiru anillee isheetti odeesse. Isheenis akka bakkeerraa hojjettu yookaas alarraa hojjettu natti himte. Lakkoofsa bilbilaa isheen haalaattee
mana sana galte. Guyyaa ati baatu natti himi anis nan baha situ baase naan jedhu waan ta'eef jettee ofii ishees baay'ee sodaatte. Dhugaa dubbachuu fi yeroo tokko tokko biyya ormaa keessatti baay'achuu keenya wal jibbina malee yeroo rakkoo wal fayyanna. Lubbuun kiyya haga har'aatti kan jiraatte sababa mucittii jechuuf na dandeessisa. Guyyaa sana lakkoofsa isheen alaatti galtee sowwaaqa mana sanaa na baasullee battalumaan na ergite. Anis isatti daawalee guyyaa akkas akkasii sa'aatii akkas akkasii mana sanaa bada jedhee isatti himadhe. Isheenis haa ta'u jettee madaamiin kiyyaa guyyaa ani jalaa callisu maaf callisita maal taate maal rakkatte si ajjeesuu bineensa kanaaf si sooruu naan jechuu eegalte. Anis yaanni kiyya gara baduu sanaa waan jiruu fi damoosni kiyya dhaquma dhaqee baatii 6 gahe. Haa ta'uyyuu malee damoosni suni na dhibee hin jiru. Amma eega karaa lubbuu kiyya baafadhu qofaan barbaaduu eegale. Isheenis yeroo ani yaadu akka ani yaadu hin barbaaddu. Jawween suni yeroo hundaa mana keessa deema. Yeroo namni ufuu hin cufti. Yeroo namni deemu immoo jala banti. Osuma kanaan jiru doorsisa jawwee ishee waliin waggaa kana amma kana jiraachuu kiyyatti ani dhugaa rabbii baay'ee takka ofitti haga har'aattuu qaanfachaa jira. Tarii na hadoochite jedhee yaada amma yoon taa'ee yaadu. Jawween suni osuma mana keessa deemuu guyyaa tokko madaamiin kiyya ni dhukkubsatti. Osuma dhukkubsattuu mana yaalaa deemtee ofte. Madaamiin kiyya mana yaalaa ergi deemtee booda qaama ishee irratti waan takka cittoo ba'uu eegale. Innis baay'ee nama sodaachisa. Anis sowwaaqa sanaanii amma dhukkubsatteetti waan ta'eef xiqqoo dalagadha jedhee isatti hime. Innis damoota siillattu waan ta'eef mana sana deeminaan jedhe. Anis mana sana akkan deemu murteesse. Intalli ishee tokko biyya biraa jirti. Barattuu haa taatu heerumtee haa jiraattu hin beeku. Moobaayilii aayifoonii amma ofe tokkoffaa ka jedhame beekamu kana harmee ishee sapiraayizii gochuuf bittee keekii adda addaa waliin fiddee saalonii keessee haadha ishee dubbisuuf gara kutaa dabarte. Isheenis saalonii babbareechinaan jettee anis saalonii bareechee bukaara adda addaa itti aarsee battaluma kana gidduutti isheen kutaa sana bahuu didde bakkuma haadha ishee teessi. Nyaannii fi sapiraayizii adda addaa achuma taa'u jira. Saalonii jechuu kiyya. Anis battalumaan sowwaaqa sanatti daawwalee moobaayilii haaraa amma ufe kana maal akka keessa jiru beekuu baadhusi moobaayiliin akka keessa jiru nan beeka. Akkuma ishigiitiin ufetti namoonni yeroo hadiyyaa namaa kennan isinuu hin beektu. Isuma feestaalii yookaas kiisa isbaalaa keessa hadiyyaa sana fuudhee keessa kaahee fudhee bahe. Sowwaaqni sunis daddafii siimii kee silkii keessaa baasii caccabsinaan jedhe. Anis siimii kiyya caccabsuu dhiisee keessumaa baasee silkii kiyya ofii godhee kaahe. Dhugaa dubbachuu fi isin waan kana amanuu dhiisuu dandeessu. Osuma deemaa jirru sowwaaqichattis waa takka hin dubbanne. Qarshii kan na dhoowwatte bichaa itti hime. Maaliif yoo jettanii moobaayilii sana haaraa akka ta'e nin beeka. Itti yaadeetuma fudhe. Durallee bahuu dhiisuun kiyya waa fudhee bahuufi. Maaliif damoosa kiyya ji'a 6 na dhoowwatte jedhee dhiigni kiyya na dhaabbatee haga du'utti gaheen jira. Osuma kanaan jirru sowwaaqni kuni bakka ani yaadu na gahee na buusee deebi'e. Anis bakka sana gahee yeroon bakka ijoollee seenu halkan hirriba keessaa osuma ijoolleen rafaa jirtu ani immoo qas jedhee ka'een sapiraayizii intalli haadhaaf fidde sana kanan fudhee bahee feestaalii sana keessaa akkuma uffata jijjiiratuutti shintibeetii seenee gaafa ilaalu qarshii haga 15,000 fi moobaayiliitu keessa jira. Anis haraamas ta'u halaalaa zim jedheetuma fudhee taa'e. Anis obboleettiin kiyya takka ishee gara biyyaa jirtu akkaawuntii naa ergi jedheen qarshii sana battalumaan irratti erge. Aaree jira waan ta'eef osoo wanta fedhe ta'eeyyuu waa takka duubatti wanti na deebisu hin jiru. Anis qarshii kanaanii waan guddaa godhachuu baadhusi haga tokko godhee jira. Obboleettiin kiyyas qarshii hagana eessaa fidde battalumaan ati na dhoowwatte naan hin jenne jettee na gaafatte. Anis rabbiin gaafa nama guddisu fagoo hin jiru jedhe. Isin har'aa dafqa namatti akkas jecha naan jechuu dandeessani. Isheen nama yeroo meeqa albeenatti fudhatee ka'e ture. Kuni haraamas akka ta'e nan beeka. Haa ta'u malee
isheen baay'ee na gubdee na rifaasisaas waan turtee fi badaa haganatti natti nagahamu. Dhugaa dubbachuu fi ergisii namootas gaafa yoon jedhu nama gaafadhus waan kana dhabee itti dhiise. Yeroo lama sheekatti daawwalee ture gaafachuuf sagalee kiyya gadi qabi sheeka gaaffii si gaafa yoon jedhu innis sagalee kee gadiin qabu yoo barbaadde nagaa funaan jedhee ture. Ammas ganaa sheekota gaafa waan kun haraama ta'uu fi halaala ta'uu isaa hin beeku. Moobaayilii ishee jalaa fudhee ammallee qabadhee mana hojii kiyyaa jira. Ani battalumaan mana ijaazaa yookaas mana boqonnaa torbee takka yoo osoo hin taa'in ijoolleen hojii naa argitee ammallee galata rabbii hojii kiyya hojjetachaa jira. Qarshii namitti fudhee haga irraatti guyyaa takka itti aarees ittis yookaan haraama wanti kun azaaba nagasha jedhee guyyaa takka yaadee hin beeku. Garuu nama natti siquu hiriyyittii tokko nan qaba. Wanti akkasii na mudate waan kun akkami jedhee gaafa ishee gaafuu wanti kun haraama akka ta'etti natti himte. Ati qarshiin kee kabaatii 6 qofa ati garuu isaa ol hatte jettee kuni waan haraamummaadha jettee natti dubbatti. Amma reefu na ceebbuu yookiis immoo keessa kiyya deddeebi'uu jalqabe malee yeroo duraa ani waan takka yaadees aarees hin beeku ittis hin yaanne. Ani madaamii kiyyaa hatuu hin barbaadu. Isheen garuu bineensa nama albee qabatee sirra dhaabatee halkan si doorsisu bineensaaf si soora. Yoo ati jawwee hin fuune yoo ati jawwee hin miinye ani waan kana si qalee bineensa kanaaf si godha nama siin jedhu halkan irriba keessaa si kaaftee jechuu kiyya. Nama akkasii qarshii miti osoo lubbuu isaa qalteeyyuu azaabatti gala jedhee ani hin yaadu. Ta'us ani waan godhu godhee jira. Haa ta'u malee namoonni seenaa kiyya kana tarii isin gaddisiisee asumaan dhiifamanaaf godhaa jecha seenaa kiyya kanarraa waa tokko barattu. Seenaa akkaataa kamiin lubbuu keessan akka baafattanii fi yoo argattan dafqa keessanillee akkamitti akka fudhattu irraa waa hubattu jedhee yaada. Dogoggorri kiyya eessatti maaltu akka ta'e mee naaf himaa. Ani koomentii yeroo hedduu barreessa. Seenaa kiyya kana kan hin baasuu barbaade obboleettii yeroo tokko warqii madaamii kiyya fudhee gara biyyaa galamoo akkam godha jettu sana anillee isa argee seenaa kiyya kana maaf hin dubbanne jedheen isiniif himee jetti obboleettiin keenya. Dhiifamaa barreeffamni kun erginaa barraa'ee torbee takkaa olii ani garuu irraa hin dubbanne maaliif ijoolleen baay'een barreessu waan ta'eef dhiifamaa isiniin jedha. Akka koomentii jalatti barreessitanillee jirtanii dhiifama narraa ta'a takka lamaan isinii deebisa. Koomentii jalatti yaada keessan qooda.